أشمشم على من نسان من إتنا جودة جار ساف جارتي كبرجم توتا داوت توت تلفزيون فانا كن ريتا شو دا هر ريتا شو كسمة أدتيتوكو أوجيس سياس دينك دي جمع مامو سنيف أفريجرا سوشيال ميديا في أقسام ميديا ون إدلي بيا كيسات تللي درجكو دينك دي رتي هوبانو غاريك أبسيس أجرو أقسام فرطة ما في دينك سفنا جودة أرجعتي جرو دا كوبي ساف ريتا ريتا تدلاتي جمع وجمع دايركتين جيتين فيسات الدنيا كاميرا في سجلة نيمونا ريتا Sponsori uffatakiya magala adama gamo olia di jalat kanargamu abuki protokol gudang galati fadani sufota babaredo biya tarki fidudan bisurowan barechu af kopi tausa halo fannaki yarati nilatu de yada cesif tubo de gafoluti debinu gamme ma molin ritasho kesat isnenika ritasho ayani wagairo dufu bifti kenya ni ifa ni barerna waan qabnu hunda keessaa isa caalu filannee qixxeeffanna faaya badhaasa keenyaan miidhagnee wala feerra malaa fi ogummaan mijuu qopheessinirraa buufne badhaasa ifaajiin arganneen ni faaya maaddii aadaa keenyarraa qooddannee gola keenyaa qicanne miidhagina keenya ganamaas ni gonfanna uffata ulfoo keenya uffannee caalaatti ni miidhagna baga ittiin isin gahe waliin jechuun akkuma barmaata keenyaatti kunoo walitti qabamneerra tokkummaan gara ayyaanaatti jenne akkuma yeroo hunda wala feerru tokkummaa keenya irratti jabinaa fi milkaa'ina yeroo daballu gammachuun ayyaanaa keenya guutuu ni ta'a baga ayyaana waggaatiin isin gahe baankii siinqee tokkummaan gara milkaa'inaatti baga ayyaana qillee nagaan geessan ayyaanni cuuphaa dhufus kan nagayaa kan gammachuu akkasiniif ta'u hawwa abbaa taayitaa saayinsii fi teeknoolojii oromiyaa qo'annoo fi qorannoowwan saayinsii fi teeknoolojii bulchiinsa gaarii fi tajaajila siistamaa biiroolee hedduuf dalaguudhaan hojiirra ooshee bu'aa abdachiisaa ta'e galmeessisee jira hojii daataa seentarii fi oromiyaa dijitaalisuuf siistamoota hedduu misoomsuun magaalota ismaartii gochuu keessatti shoora olaanaa taphachaa jira mosaajiiwwan appilikeeshinoota siistama hojii kenniinsa tajaajila ammayyeessan biiroolee hedduuf misoomsee hojiirra ooshee jira argannoowwan saayinsii fi teeknoolojii qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa keenyaaf fayyadan misoomsuu fi madaqsuun hojii boonsaa hojjechaa jira kaaffee saayinsii magaalota hedduu keessatti ijaare wiirtuu kalaqaa ta'uun dargaggoota hedduu oomishaa jiru teeknoolojiiwwan damee dinagdee fi fayyaa darbees kanneen biroo deeggaran qorannoo fi qo'annoodhaan deeggarame misoomsuun hojiirra ooshee bu'aa qabatamaa galmeessisaa jira ammas bu'aawwan saayinsii fi teeknoolojii hanga ammaatti argateen daran babal'isee hojiirra ooshuun biyya saayinsii fi teeknoolojiin keessatti dagaagee ijaaruuf kutannoodhaan hojjechaa jira abbaa taayitaa saayinsii fi teeknoolojii oromiyaa ayyaana gaarii. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenya ceesiftuu booda walitti deebinee jirra kan isin daawwachaa jirtan riitaashoo televizhiina faanaatiin ispoonsaroota keenya abbaa taayitaa saayinsii fi teeknoolojii oromiyaa damee kanaan qo'annaa fi qorannaawwan garaagaraa misooma biyya keenyaa guddisuu danda'an dhiyeessuudhaan beekamtii guddaa abbaa taayitaa argachaa jirudha. Akkasumas dameelee isaa 104 ol ta'an teeknoolojii baankii addunyaan irra geesseen walitti dhiyee tajaajila baankii guutuu kan biyya keessaa fi idila addunyaa kennaa gaachan uummata keenyaa kan ta'e baankii siinqee guddaa galateeffannaani. Gammee baga nagaa naa dhufte. Baga nagaa naa dhufte. Hayyee gammee egaa namoonni miidiyaalee garaagaraa irratti dargaggoota yeroo ammaan tana diinagdee qofa osoo hin ta'in diinagdee siyaasaa kan hojii wal qabate illee bifa gaariidhaan. Akka biyyaattis dargaggoota keenyaaf illee dammaqeessa guddaa uumuudhaan ija uummataa bira jirtu waan ta'eef waamicha kiyya kabajuudhaan adaama argamu keetiin guddaa galatoomii siin ja'a. Miidiyaawwan garaagaraatti yaada garaagaraa ni ka'a dinagdee kana hojii wal qabate tarii dinagdee irratti baay'inaan irratti hin hojjetamne namni hubannoon qabu na dabalatee gaadha jedhee yaadu gaaffii kiyyaallee kanan jalqabu isumarraa'e dinagdee jechuun afaan salphaatiin hunda keenyaaf akka galutti akkamitti ibsamuu danda'a. Hayyoonni dinagdee namoonni adda addaa dinagdeedhaaf hiikaa garaa garaa kennu jechuudha. Tootaaliin itti hawaasa keenyaa akka galutti namni hunduu akka hubatutti dinagdee jechuun namoonni baay'een dinagdee jechuun kaapitaalaa hin jiru. Garuummoo jeneraalii yaada walii galaa gaafa fudhannu dinagdee jechuun qabeenya namni tokko ittiin hojjetee hojjechiiruudhaaf waan kanni sochoosan. Wanta inni ittiin hojjetee sochoosu waan fakkeenyaaf amma dinagdee qonna jettaa dinagdee daldalaa jettaa maal jettaa kun walitti dhufee dinagdeedha jedhama namni garuu dinagdee jechuun qarshiidhuma
kis maallaq ajjatee fudhatu dinagdee keessatti garuu qarshiin elementii tokko humni namaa dinagdeedha. Humni namaa dinagdeedha. Production jechuun oomisha dinagdee jechuudha. Lamaa walitti dhufe maalidha? Dinagdee jechuun wanta namni tokko jiraachuudha. Hojjetu hundumtuu walitti dhufe maal jedhama? Dinagdee jedhama. Wanni kun immoo kaapitaalli jira, uumaan riisoorsii yookiis humni namaa hin jira, piroodakshiin hin jira. Walumatti dhufe kun maal jedhama? Dinagdeedha jennee waamuu dandeenya jechuudha. Humni namaa dinagdeedha. Beekumsillee dinagdeedha. Wantoota baay'ee of keessatti amma adda addaatti laachuu dandeessa. Biroodha. Tariyaachumaan gosa dinagdee illee ni qaba. Dinagdeen gaafa jedhamu kan daldalaa, kan horsiisee bulaa, kan qonnaan bulaa akkamitti ibsamuu danda'a? Egaa dinagdeen damee adda addaa qaba jechuudha. Dinagdee yeroo jettu damee dinagdee, damee qonnaa, damee daldalaa, damee industirii, qonna jalatti immoo horsiisee bulaa. Hin qabatta jechuudha. Dinagdee damee adda addaa waan qabuu fi namni kan isaaf hojjechuun salphatu, kan irratti bu'aa hin qaba jedhee yaadu, kan irratti immoo qorannoo gaggeessa, kan irratti illee gorsa argatee jiru irratti atamma damee daldalaa moo, damee qonnaa moo, damee industirii moo jettee irratti bobba'u. Dinagdee barnoota illee dinagdee gabaatu. Dinagdee barnoota gama tokkoon dinagdee namoonni adda addaa mana barumsaa dhaabuudhaan keejii tokkoo akka kudha lamaatti dhaabanii kan ittiin dinagdee fooyyeffatan hin jiru gara biraati. Kanaafuu damee adda addaa qaba jechuudha. Damee kana irratti bobbaafamanii fakkeenyaaf amma damee qonna yoo fudhanne kuma kan maduratti naa taasise damee qonna yoo fudhanne biyyi keenya parsantii 80 olii qonna irratti kan isheen bu'uu jechuudha. Dinagdeen biyya kanaa qonna irratti kan bu'uu jechuudha. Qonna keessaa immoo akkuma kan maduratti naa taasise horsiisee bulaa. Dinagdeen isaa maaliif safaramu? Dinagdeen isaa kan ittiin safaramu sirruma fakkeenyaaf amma akkuma takkaaste horsiisee bulaa re'oolee 50 qabaa, 60 qabaa, gaala 100 qabaa hin jedhamu. Maaliif naannoo Keeniyaa kana qarqara Booranaa kana gaala isaa waan akkasii kana lakkoofsuudhaan ibaluun amma biliyoonara gaafa hin dhagahamu miti. Maallaqa callaa fi qabeenya akkas arginu kana gaafa lakkaa'amudha. Horsiisee bulaan immoo akkas qabeenya isaa akkaatti kaafte kan haalli itti lakkaa'u hin jiru waan ta'eef qabeenya isaa dinagdeen isaa maaliin lakkaa'ama kan jedhe saniif. Inni kun maal keessatti ilaalta measurement of economy wanta jedhu tokkotu hin jiraatu. Isaan kun sadi jechuudha. Kan itti ittiin dinagdee naannoo sanaa jedhu safar tokko quantity kan itti amma naan jettamu. Sagaltama dhibbattee Sadan kanarratti gaafa saalota keenya gaala 100 qaba jedhee maallaqatti wantanaa godhatee konfidensuma yeroo itti godhatutu jira jechuudha qonnaan bulaan kee. Inni kun maaliidha amma ispeeshaal naannoo Oromiyaa keessatti akkuma kan manaa kaasee bu'uuraan abbaanee arsii asitti baay'een isaanii qabeenya. Akka biyyaatti immoo fudhattee mayyuu laalte Dr. Guutuun kitaaba isaanii keessatti barreessanii jiru jechuudha. Horiiwwan adda beellanni biyya kana keessa miliyoonni 60 ol akka jiru. Lukkuuleen miliyoonni 40 ol akka jiran illee ka'anii jiru jechuudha. Qorannoo naannoo tooraa baanee booraatti gaggeessama kitaaba isaanii keessaa kan jiru. Kanaaf jechuun qonnaan bulaan keenya horsiisee bulaan keenya yeroo itti gaala isaa lakkaa'ee horii saawwaa re'ee lubbuu kan lakkaa'ee maallaqatti wanti naa ta'e koowwatutu jira jechuudha. Kuni sanumaan jiraata jechuudha. Irra jireenya isaa hojjechuun tokkicha gurguree waan biraatti jijjiirrata jechuudha. Tokkicha jijjiirratee qabeenya dhaabbataatti waan jijjiirrataa deemuuf akkuma qabeenyaatti ilaallata jechuudha. Baay'ina isaatiin lakkaate. Tilmaama isaatiin qabate. Yeroo sanaatiin gaate miiliyoona mana hin qabaa jedhee wanta laata. Tilmaaman kaayatee. Tilmaaman kaawwatan. Thank you very much. Tanjabili qarshii dhaqee maallaqa dippoos godhee baankiitti kaa'atu jechuudha. Maarkeetiin yeroo sanarratti hundaa'e baay'ina isaatii qooddatee gaara isaa sana gara biraatti baate akkasumas yoo ilaaltes immoo sanumarratti. Jireenya isaanii baay'ee ammayyaa ta'uu dadhabus sanumaan jireenya isaanii kan gaggeeffataa jiran ta'uu isaaniiti. Kanaafuu safartuun isaanii fiizikaalaseetiidha qabeenya isaanii. Qabeenya mul'ataa kan ilaallee kan isaan itti safaratanii tilmaaman kaawwatu hin jenne. Amma bareeda kan horsiisee bulaa kun irree badaa hin rakkisu. Kan qonnaan bulaa fakkeenyaaf amma lafti isaallee akka qabeenyaa jetti al tokko tokko irratti kaafamu hin jira. Lafti immoo hayyoonni gama kanaa jiranii riisoorsii yookaan leecalloo akka ta'e malee qabeenya akka hin taane isaanitti dubbatan hin jira.
تاريخ لفسان رت وانتي فجافتو سفرامتي دينغدي ساعه المامو دندا بفاكاش تروبا تشوندا مالات لفتي او فيكسد اسنتي دا يو فتت لفتي قديمي الدنيا كنرا جبا جتل عبد الله وانت تعرف غارمو لاخسنا بتوجتو داف قلنا امبولان كينا مال امام برنوت دي نتيف قتي امر وبما ساقا وبنا ساقا هارو فتت باريا كيسد قبيه كارتا باريا قبسيساني قرشي تلقي فاتن يرو سنتو جدي راجل انت مدالته رو سنت لافا بتاني من انفست بودات انفستمنت بو بودو انت قبي وبنا ما سنور ميديا بوليس بتاني اواسا بلغ ارغتن ا لافا ساقا قبسيسه بانك قرشي بودات resource season resource sangra malak at jijirecho jijirajira makana tamma baranejir duraturu lafajechuni baye bekal wentnat anto lafti baliyetu lafa magara tota lafti qonnambula tamana tastu lafti qonnambula e impota yokina kasta monta tari batti batti simata bate takajechu amma duru mot manti yefanno batti kenne ojete qonnambula lafasa karta qabiye qasise banke bekka batti goradi investment كلاس دا مهم انشيتيفي وان اما افانتانا انشيتيفي اما مطمان جادي بوساكالا دينا ديرت يرولا مصري لكا فارطومي في جرده جالبسي بونيكي جنن مالي يروتا قوكا نومش لوا اما وانا عران وفاقانا هالي قالي انسي سمبير قفار الفاتي لنني مئاو جي بارا جرا وطون جالت لبتقالي قولنا بولاز يرولا مصري ومشارك Thank you. Ammatti akkuma amma kan horsiisee bulaa naaf ibsite kana qonnaan bulaallee lafa qaburratti oomisha inni facaafate san ilaalanii tilmaamanii akka maallaqa dheedhitti dinagdee isaa tilmaamuun hin danda'a jechuudha. Amma kana nan qabee jechuu danda'a. Karantilii akkasitti hiikkachaa qabeenya qabu beekuu hin danda'amu. Qabeenya kana tilmaamate beekuu danda'a. Lammaffaa irratti immoo kaartaa qabiyyee isaati qabsiifate baankii irraa liqaa fudhate ittiin hojii kan biraallee hojjetaa jira jechuudha. Kana jechuun lafti. دين ابديك ست شهور بودا اكبو اساماليس وتين تري دينغدي كان نمون توكو توكو قبيني مساني وجي ول قبسيساني سوتشا في كان سوتشوني جاني كان قبيني ساني دينغدي ساني تيب سنجرا مالك بانكي تيچفچو من وا قبيني وارت ول كاوتني تيچسو ويا جاني نموت قبيني سوتشا كرت باينا كان هنا من نينجرا يجي دينغديتين كم تو غورفا سبتون تلان قبين بايئين مفكين فيه قبين رابطة فيه قبين سوچوعة كنتم مكتنا فاسته نمني بايئين قبال باكتين دوريتيني نمني وبانكي خواتي باكا قبين قبا باكا قبين قو غارانتي قبا جديتو صدا لأبو مالا رابطة فاكولي صدا نمني سوكو بزنسي قافا وجدشو قافقاتو دينا ديفو يبتت بزنسي قافا دلتو صدوف كيسا بلسو كبدل كمواج رسكين اكجروز بيكو دلو اكو ما رسكين جرو بوعان الزيرو كان الامان انتنا قد اتشول اولي التنوطان بيه ان كيسا تم انبسلنت بغدا اجرون دستري وانتوتو بغدا بغدا تاني سي اجل كباطي ناموتا كين نامتتو هرنجي تو انبست قول إلا فقابت ارتو جته نامي كين نسابو دلالاتي ريفو مي ابتتت بلتو مالي رسكي باقا تاجتو abenya abata ka banki tashira chuma gorate ishetti tegatatu ishe wabatti dibala massa disaltu kana yegatatu riski bat abenya achikese wo godaksana malta anni abata kunun tashira chita yogam base invest ratu ko deba ke ratu jetke tari nankasana mo nambu fatta mo jet dinagdiri mo sodan barbadu dinagdiri sodan barbadu to kofa gorsa barba no ta barba kuban no barba dinak deso to atiga lupa topofan banota sa lamafan gors sadafan malenne entrepreneur tauda fi banota jabasida banota sadafa dinak dega fudatu riskin male sakajrumbe wow thank you kanaf qabenya abatarra qabenyi socho wafita wan balta fi dego fajetu qabenya abatan gorochu mata topofan qabenyi sun biyaf so ba busanjiru ee namasana leji jiran jiru afu dinagde okis business to project to set ne to papan ofitta mena mumar ofitti gafa manam te ante risky fula ke jiru jiru risky sana apsi te dar buda fille unda buda bekte war tigal te
karaa manni keenya waan qabu irratti qabeenya dhaabbataa irratti qabeenya ma fuudhee asiisa baankii godhachuudha fuudhee itti investi godhee riskii sana sheer godhe riskii akka faranjoon riskii keessa hin jedhu yeroo baay'ee. Yerootti siin jedhe siin jedhe. Hin baqatu turan qorannoo dhala yoo itti galte dhuguma riskii qoratti yoo itti deemte beettii yoo itti deemte garuu waan ta'u jechuudha. Riskii sana sheer goote utuu hin beekuun itti galee utuu hin beekne itti galee namtiin jechuudha. Kanaaf bizinesii keessatti kufuunis ka'uunis waan jiruu fi uummanni keenya namni bizinesii keessa jiru kamiyyuu riskii sana sheer godhachuudhaaf beekee itti galee hojii isa hojjechuu danda'u qaba. Tooftaalee ittiin riskii sana immoo daameeji gootus ilaalluu qabda muuxannoo fudhachuu qabda jechuudha kan biraa kan biraa rakkatan gorsa konsultaashinii fudhachuu barbaaddee argachuu danda'u qabda jechuudha. Kanaaf qabeenyi socho'an akkuma riskii qabu bu'aallee hin qaba jechuudha. Kanaaf kana lamaan deemne bizinesii keessatti immoo riskii sodaachuu hin danda'amu. Ayyee walitti deebinee jirra Riitaashoo Televizyiina faanaatiin daawwachaa jirtan ogeessa siyaas dinagdee Gammee Maammoo waliin jirra. Ispoonsaroota keenna abbaa taayitaa saayinsii fi teeknoolojii Oromiyaa damee kanaan qo'annaa fi qorannaawwan garaagaraa misooma biyya keenyaa guddisuu danda'an dhiyeessuudhaan beekamtii guddaa abbaa taayitaa argachaa jirudha. Akkasumas dameelee isaa 400 ol ta'an teeknoolojii baankii addunyaan irra geesseen walitti hidhee tajaajila baankii guutuu kan biyya keessaa fi idila addunyaa kennaa gaachana uummata keenyaa kan ta'e baankii siinqee guddaa galateeffannaan. Gammee namni al tokko tokko maallaqa tuulaa kana baatee waan hojjetu sin dhaba. Maaliif tooftaawwan yookaan immoo karaawwan biizinasii awwaaci kan jedhamu kan immoo hojii bu'aa qabeessa ta'e addatti hin jiramu hojiin hunduu yoo xiqqeeffatanii itti hojjetan inni loong giraan yookaan shoort yoo kana keessatti bu'aa hin fida akkamitti ibsamuu danda'a akka karaa sanni duukaa buunee dheen. Ani osoo karaa salphaatti osoo dinagdeen akkaataatti qabamu osoo jiraate naata malaammaltummaa osoo hin dabalatiin. Ija dinagdeetiin karaan filatamaa jira. Yaada gaarii naa kaasite amma dura kan ture namni biizinasii tokko hojjetu akkuma jedhee jalqaba irratti dameelee dinagdee jiru keessaa atamma damee kamirratti nu jedhaa kaapitaalli ka'umsa koo ammayyuu maaltu gaarantii naa ta'aa jettee filmaa jalqaba yoon kufe maaltu gaarantii dudduuba koo maaltu jira eenyu jira akkamittan dhufe jetteeti xiinxaltee itti ilaalta malee waan qabdu fuute investi goote. Qorannoo dhala dhattee na caban taale jabu. Akkuma kiyyaa kana taata. Damee miidiyaa kun xiqqoo rakkisaadha. Booda irraa ta'uu dandeenya. Anyways good. Kanaaf maal siin jechuu barbaada. Dinagdeen salphaatti argamu jiru. Dinagdeen qabeenyi salphaatti argamu tokko hin jiru. Qabeenyi salphaatti argamu akka tasa deemte lootorii. Lootorii malee. Akka tasa yoo irra sii bu'e. Innis immoo akkuma salphaatti bata. Akkasii Waan ajaa'iba dubbii tana namoonni dinagdee waan akka salphaatti dhufu akka salphaatti badeettee nama sodaachiftan namni garuu sodaatu beektaa silaa malaammaltummaa jechuma kanaan dhaabataa jiru. Dubbii jabaadha beektaa osoo hojjettiin akka tasaa kan dhufe barakaa hin qabu beektaa ija dinagdeetiinis akkasuma. Akka salphaatti waan argattee itti dafqitee waan hin fedne baalii itti laattu. Kun konkolaataatti hin beektee konkolaataan sunillee hin caccabdi. Kun immoo akka tasaa immoo akka carraa immoo taasee. Kamiltaawus hin jiraachuu dandeenye. Garuu sanarra. Parsantii xiqqoodha isheen. Parsantii bu'aas. Kanaaf wanta akka tasaa dhufu akka tasaa bara waan dafqiteef yeroo kamillee saantima tokko irratti tokko dabaluuf fiidda. Yoo dhuguma nama biizinasii ta'e tokko birrii tokko argatte tokko irratti dabaluudhaaf siisteemii barbaada daandii barbaada pirodaaktii kamiin fidee aadatti godhee kanatti qarshii dabalee hin tiraamu dandeenye. Kanaafuu dinagdeen karaa salphaa argamu hin jiru. Dinagdeetti biizinasiitti nan gala yoo jette tokkoffaa riskii fudhachuu qabda. Lammata waan hojjetu irratti qorannoo gaggeessuu danda'u. Gorsa argachuu. Dinagdeen kamiyyuu immoo si milkeessa. Yeroo dheeraa keessa kan bu'aan argamu sun jira yeroo gabaabaa keessatti kan amma kana maa fan kaasite gamme. Qabeenyi yookaan dinagdeen overnight fakkaatu kaleessa osuma lukaan si waliin deemu borummoo konkolaataa ajaa'ibaa mana ajaa'ibaa ijaaree in argita booda irra gaafa qoratu waa lama argatta tokko. Malaammaltummaadha. Lama immootu ayidiyaa adda ta'e tokko fidee proposaala ajaa'ibaa hojiin hojjetame tokko fidee dhufee kan milkaa'u hin jira. Poozitiivilis ilaaluu qabna waan ta'eef. Al tokko tokko maalaa ta'e fide immoo haalitti jedhamu sirrii ta'uu dhiisuu mala. Ija dinagdeeti waan akkasii hin jiruudha. Inni kun hin jira. Karaa qaxxaamuraa qabeenyi argattuu fi
hojjettee dafqitee yoo dheeraa irratti barbaaddee dafqitee dafqabuustee kan itti argattu jirti. Sun ijaa dinagdeeti nuti qabeenyaa warri dinagdee akka dinagdeetti qabeenyi qabeenyu. Haatiis fidi maaliis fidi qabeenyi qabeenyu. Qabeenya sana akkaataa inni torate sana ilaaluun barbaachisaa. Zewee jedhamu daandii kamiin milkaa'ee. Daandii kam keessa immoo istiraagilii kam keessa ba'eeti milkoomina fide of ijaare dinagdeessa ijaare dinagdee ollaa ijaare kabiyyaa ijaare kan jennu sun kan ilaalu jechuudha. Tokko tokko akkuma kan manaan jette maal yaadaa xiqqoon nutti kan xiqqoo fakkaata malee baagiraawundii nama kana yoo hin qoranne tarii eenyuun sabroos eenyuun dudduuba jiru. Proposal akkamii hojjetee fide. Ogeessi dinagdee dubbasaa jiraachuu danda'a. Namni wayii wanti ta'e dubbasaa jiraachuu tarii namni kun nama dinagdee barate ta'uu danda'a waan ikoonoomii. Kanaafuu dirqama turuunis hin barbaachisu amma ta'e hedduu turuunis hin barbaachisu jechuudha. Akkaataa irra argachuu hin dandeessatu. Akkaataa itti milkoomii itti qorattee irratti hojjeta jette sanatu murteessaa. Akkuma tamma jette namni tokko mana bunaa xiqqoo. Banatee ka'ee aga dhufee fooqee ijaaruutti deemuudhaaf sirma tokko kan proposal hojjetee invest godhee. Fooqii san bira ga'uun jiru. Akkaataa yaada keetii suni qorannoo keetii sun murteessa. Kanaafuu akka yaada waliigalaa sirraa hubadhe maanni tokko dinagdee keessatti loongiraanis kan dhufu hin jira. Yaada bishaataa fi ogeessa dinagdeetiin qorannaaf qo'annaadha kan deeggarame yoo ta'e yeroo gabaabaa keessattis dinagdeen dhufuu hin danda'adha. Amma akka kana biyya keenya wajjin illee ol qabsiiftee akkanaa kaastu kanan barbaadu tasa rakkoo keessa yeroo jirutti wanta bareedaa ta'e tokko mootummaan kallattiitti deeme tokko hin jira. Kana jechuun waggoota kanaan dura darban soddoma isaa kas kan hin yaadamne qamadii kana wajjin wal qabsiisee waan inni fidee dhufe. Akkuma amma inni kana yeroo gabaabaa keessatti biyyattii rakkoo keessaa bahuu dandeessi. Ergasiis albuudota garaagaraa haalli itti deemamaa jiru hin jira. Al tokko tokko wantoonni carraawwan rakkoo jedhamanii kaa'aman tokko tokko biyyaaf hegeree haala isaaniitti mijeessan jira. Nuti amma gidduu lolaa sanitti dhiibbaa biyyoota Awurooppaa kana akka ajaa'ibaa nurratti baay'atee ture. Wanni sun garuu karaa akkamiin nusaaqe? Karaa oomishaaf uffistummaa darbees albuudota biyya keessa jiru waan qabnu hunda ofii keenyaaf akka yaallu haala nu mijeessee jira. Alkallattiidhaan illee waa akkasiin keessatti argaan. Biyyi kun akkamittiin diinagdee yeroo koroonaa keessaa yeroo walwaraansaa keessaa kan walwaraan Ukireen illee dhiibbaa biyya kanarratti godhee hin jiraata. Achi taa'e hirmaannaa sanarratti waraansa hirmaatan iyyuu malee konsekwensiin gama sanaan dhufu biyya kana qaqqabee jira. Walwaraansi biyya keessatti turetti qabeenyi birri biliyoonaan lakkaa'amu badee jira. As yoo dhufte koroonaa irraa eegamee hojii dhaabuu irraa dhufee wanti baay'een biyya kana keessatti dinagdee biyya kanaa acuucuu miidhuu isaan taphatan ammana jechuun danda'e. Garuummoo mootummaan amma akkuma amma duratti paaste kana inisheetiviiwwan adda addaa kun qoosaatti kan bocamanii dhufanii miti. Nama jajjabaa dudduuba jiraatu. Nama qoratee kan hojjetu jirutu jira. Kanatu jira. Hayyoota dudduubaan hin beekamne miidiyaa akkasumas baay'ee isaaniitu jira. Malee kallattumaan mootummaan kee qamadiin jenne. Kallattumaan ammattee amma wanti halassamamu tokko hin jirtu. Kanaaf xiqqoo namnis kan bitaachee fi wanti kun qamadii silaa biyya kana keessatti jamanuma kana keessatti miti kan biqiluu eegalee. Maa addatti amma akkanatti qamadii dhabnaan. Abdiin akkasii itti gatamee kan jedhus hin jira. Salphaatti ilaala waan ta'eef garuu amma akkaataatti dubbattuun gorsaa fi qorannaan garaagaraa duuba jiraadha. Malee akka salphaatti waan ilaalamu mitiidha. Thank you very much. Anillee hubannu bareedaa argatu. Maaliif bu'uureffatee ija gorsaa kan akkamitti ilaalama? Tokkoffaan qamadii jechuun midhaan humna qaba. Qamadii jechuun baay'eensaa Afrikaa keessatti baay'ee kan oomishame. Bahe miti. Biyyoota Awurooppaa. Meeshaalee Raashaa, Ukireen. Biyyoonni Awurooppaa kun qamadii oomishuudhaan beekamu. Isaan gaafa qamadii galtee indastiriiti. Qamadii. Mootummaan amma nyaata bokkaa hin beektu. Kan galtee indastirii waan ta'u. Daakuu ta'u, paastaa ta'u, makaroona ta'u. Humna guddaa qaba jechuudha. Kanaaf irratti dhiyeeffama.
أوروبان تمدي بتمات إيه فتاتي قرطبة. Thank you. كنافي تمدي. واحد دوتا. واحد دوتا. جلتة إندستري تاتي. كون. إيه لما تمو. كون نسالة أما ما يايرو. أكتر من دولا جندي أما لين كون أفاد أما بيجي هنا كذا. كون أما ياك جسوا جلتة غير كون أم بلاك. كون أما يا لا. كمادي أم شادي. بونيت أم دنيت. أم شادي. كنا جتوا. Amadi export to go to of Amit. Be a case at industry debatum. Industry that da puta e da governorsum da puta. Abmogosham da poma be a case to that. Gana balatana rabatatai. Canadian bidink Amadi in Fusana. Very divine. So kalati one hit do filano one hit exported and is in the street of his kalati garagarati ni ka filata meda jadi nagdetin baaye bare da director ki ya zat murajir tani wanjidu na kasajira wan tefi kutala ma fasa ganta kenya yero bra kabani akadi anu dawotu take na fwada galle asman ni anafsi garuti fufna aya kama jamtu ta dawotu take na turtin gamme mamolin siyas dinagde biye kenya adargago ta kenya mutanno qoda kan tijiru saganta kenya asin hingona bamne kutala ma fasa ganta kenya yero bra kabani akadi anu gaman man sinif ipsa sponsor ta kenya abataita science fi technology oromia demi kanan qonna fi qoranna won garagara misoma biye kenya gudisu dandan de sudan bekamti gudda abataita argacha jiruda akasmas demelisa dibba free all tan technology banki adunyan irageesien welitire tejajila banki gutu kabiye ke safi idilo adunya kenna gachen umata kenya kante banki sinke gudda galate fannani haga turbani horana bula ayyani wagairo dufu bifti kenya ni ifa ni barerna wankam hunda ke sa isa qalu filanne qite fanna faya ba asa kenya ni agne wala fer malafi ogumal miju qopesin rabufne badas ifajin argannin nifaya maddi ada kenya raqo denne gola kenya qicenne mi egne kenya ganamas nigonfan ofata ulfo kenya ofanne ala tinimi baga ittini singe walin jechun akuma barmata kenya kuno walit qabamne tokuman gar ayana tjenne akuma yero hunda wala ferru tokuma kenya rat jabina fimilka inero dabal gammachun ayana kenya gutunita baga ayana wagatin isenge banki sinke tokuman gar milka inati baga ayana qille nagangesen ayani chupadufus kan nagaya kan gammachu akasniftawawa abataita science fi technology oromia qanno fi qorano won science fi technology bulchin sagari fi tajajila sistema biro le hiddof dalagudan hojira oshe bu abdechi sate galmesh sejram hoji data center fi oromia digital isuf sistema ot heddum isomsun magaloto smart gochu keset shoro olana tabachajram musaji won application ot sistema hoji kenni se tajajila mayisen biro le hiddof misomse hojira oshe jram argano won science fi technology qonna bulafi horse bula kenya fayeden misomsu fi madeksun hoji bolsa hoji chajram kafi science magalo te duke se tijare wirtu kalak aton dergago te du omshajiro technology won de medine gde fi faya derbis kanem biro de garan qorano fi qanno dan de garam emisomsun hojira oshe bo aqabatama galmesi sajram amas bo won science fi technology hangama targetin deram baballise hojira oshun bi science fi technology ke setti de gage jaruf kutanno dalu jechajram abataita science fi technology oromia ayana gari